Nagaan caalu nagaa waaqayyoo bakkaaf kallattii iddoo jirtan hunduma keessatti isinidhaaf baay'atu iddoo shuutii jalatti kan argamtan hunduma keessaniif akkam jirtu nagaa keessan isinin jechaa egaa akkuma beekamu mucaan caaltuu bakkishii akka jijjiiraman yaadattu sabiraan immoo jaartiin hajjii nama jala kaayeen ture namni sun immoo naaf bilbileeti gara Siwudii dabarsaa jira. Kanaafiyyuu yaada kana keessaa caaltuun qooda qabdi, caaltuun waan beektu qabdi jedheen gaafadha caaltuu jette jechuudha. Akkasumas immoo caaltuuni anas irratti kan hin jedhu caaltuun akkamittiin qooda keessaa qabdi gara Siwudii deemsisii jettiin shin dhala ishii argachuu barbaaddi. Kun xaxaa keessanii fi keetii fi hajjiiti jechuudha. Asumaan sittan hima. Inni biraa immoo jechuudha caaltuu gaafatte caaltuu adii waan akkanaa kanaa keessaa qabdaayii birrii kennanii fi dabarsuu danda'u namni gargaaru jiraachuu mala Siwudiidha akkasumas immoo Dubaay irraa nama qabaayee jetti gaafashin gaafattu caaltuun immoo eeyyee Dubaay irraa haadha manaa qabaa garuu Siwudii irraa hin beeku jennaan bilbilli isaa na bira jira bilbila isaa akka na bira jiru beektaa dubartoonni bakkee garaagaraati irratti bilbilu Siwudii irratti bilbilu Dubaay irratti bilbilu jennaani nuti maaliif akkas goota maaliif jilbaan adeemsistaa nuti si jalaa fudhannaa naan jedhaniiti yeroo hundumaa takaaramoo sakaaraan irratti godhu jettee jirti jechuudha. Isa kanadha kanarraatidhaan kan ka'e hanoomaan beeku inni immoo paaspoortii hin qabu akkamittiin dabarsuu danda'a jennaan gargaarsa namaatiin dabarsuu danda'a achitti sararatanyaa namaa godhachuuf ta'u mala jettee jechuudha. Sararatanyaa maalii godhata inni birritti jijjiiree birritti fayyadamuudhaaf jette caaltuun jechuudha. Kun hundumtuu immoo qindeeffamaa fi asaasaa lachan isaanii gidduu jirudha jechuudha. Ani kanan jedhu gaaffii guddaa kanatti ta'e keessa koo kan jiru caaltuun seeratti siquu maaliif sodaatte? Seeratti maaliif siqxee dhala kee fudhachuu sodaatte? Inni lammataa immoo ajjiin jechuudha. Kun hundi maali? Siqaayin kun hundi maali? Kan du'eef garaa kutatu dhugaa dubbachuudhaa fi kan du'eef garaa kutatu. Kanaaf garuu garaa kutachuu hin dandeenye. Maaliif haadha kanaadhaan bu'aa bayii kana hundumaa baate buutu maaliif gootan? Sinin gaddisiistu dhala koo ganama dhala koo galgala dhala koo naayettu sini hin gaddisiistu sinitti hin dhagaamu. Inni kan biraa immoo lammata irratti jaartiin ajjii karaattiin birrii caalturraa nyaattu. Kan isheen qooda qopheeffachaa jirtu. Qooda qopheeffachaa kan jirtu, karaa qopheeffachaa kan jirtu, karaattiin birrii caalturraa nyaattudha jechuudha. Akkasumas immoo birriin koo waan deebi'ee hin qabu. Ammayyuu 200 isaan biratti yookiin immoo ishee biratti na jalaafa jette jechuudha. Birrii kana lakkoofte 1-2 jettee caaltu kennite. Inni kan biraa immoo caaltuu kana hunduma siqaayii kana hundumaa dhiisiiti bahee moo as taa'ee waa'ee mucaa kootii dubbatachuu na wayya jettee yeroo darbee gaafachaa turte jechuudha. Bahiitii mana mataa keetii xiqqa shuru'um jette sana kireeffadhuutii dhala kee barbaaddadhu yoos natsaaninnatii qabaatta. Yoos akka barbaadde baatee akka barbaadde garta siqiqii malee lubbuu keetiifis hin siqixxu. Amma haati rafteeyyuu irriba waan fixattu natti hin fakkaanne sababiin isaayyuu ishiin sitti dhaadatti asitti kana sitti naqaa achitti kana si godhaa ani namumaa miti jetteetu si siqessaa jirti. Karaa tokkoon immoo deebiteet immoo amala immoo si goosifteet immoo qabeenya keeyyuu sirraa saamte immoo si miidhaa jirti jechuudha. Inni isa kanadha. Mucaan biyya biraatti darbitus hin jirtu. Ajji biyya biraa deemus Siwudii deemus hin jiru. Achuma keessaa biyyichuma keessadha jechuudha. Kanasiif achi goranii si mankaraaraa si dararaa jiran jechuudha. Dammaqi akkasumas immoo keessi koona sodaateetu waan walii galanii qarshii kana duraa inni shirraa fudhatee
narraa fudhachuudhaaf jettu natti fakkaata jettee atillee viidiyoo hojjattee jirta jechuudha. Achi irratti jechuudha sii galteetti wanta sii galee jira. Dalagoo iddoo ishiin jirtu beektaa ka'iitii nageessi jetteen illee gaafachaa turteetta. Egaa rakkoo natti nuumee nuti waliigalle tokkummaadhaan dhala kee kana harka kee keessa galfattaa. Ani kana durayyuu waanini hojjechaa ture hin beekteettee jechuudha jaartiin Ajjii. Yeroo dura wayii mucaa caaltuu fidii deebisi jettee akka Ajjiittillee rakkataa yookiin immoo dubbii kaasaa turte ni yaadatama. Haa ta'uyyuu malee egaa gidduutti immoo caaltuun sana hundumayyuu sobadha yookiin immoo dhuguma harka koo keessa galchitii mucaa kootu miidhuuf jettee gaa'ee mucaa ishee argachuudhaaf gara mana isheetitti deebitee hin danda'amnee fi kanarraatiidhaan kan ka'ee ani isa ati gara manaa deebite waan amma gochaa jirtu kanaafin ani si dararaa si gubuudhaaf idha kanin akkas gochaa jiru. Kanin an akkas gochaa jiru. Ammas immoo Ajjiidhumaan garaa gubuufidha. Jettee jechuudha waa baay'ee dubbattee jechuudha waa baay'ee haasa'u jechuudha. Ishiin sun garuu galli jette jechuudha. Dhugaa Waaqayyoonaa yoo argitanitti viidiyoo sana keessatti sagalee ishee amma qayyarame morma ishee qabdee ka'ee nageessi iddoo dhalli koo jirtu iddoo Ajjiin jiru beektaa jettee qabdee jirti jechuudha. Dararri kun immoo maali dhugaa dubbachuudhaaf maaltu biyya keessatti adeema dhugaa dubbachuudhaafina amma barbaadeyyuu seerri dubartii tokko yoo jabaate biyya tokko keessatti kana hundadha darara kana hundadha. Ishiinoo maaliif seeratti agarsiifachuu dadhabde? Ishiinoo maaliif seera ilaalchifachuu dadhabde? Maaliif kan hin jedhani gaaffii guddaa kan natti uume. Sibiraanis immoo naa kadhadhaa jettee jirti. Mana habdii keessa dhaabbattee suura kaateetu karaa gabaabaa ta'e ibsatteetti jechuudha. Naaf kadhadhaa du'aayi keessanii na biraa hin hafiinaa nageenyi isin biraa jiraatu jetteetti maaltu akka dhufuudhaaf jiru maaltu akka ta'uudhaaf jiru hin beeknu. Jalqaba irratti ishee ati barbaaddu san harka kee haa galchu siin jenna. Waan yaaddettis immoo milkaa'ii gammadi siin jenna. Namni gaafa gammadu namni gaafa harkaan waa qabatu namatti tola waan ta'eef siin jedha. Yoo ta'u baate immoo gara seeraatti akkuma jettes immoo gara seeraatti si geessaa jetteettaan egaa fidi asumatti fidi jettee akkas nama ajaa'ibu fidi. Sinajjeesa na hajjeesi na hajjeesi itti deddeebitee jechuudha. Nama du'a dheeboteedha fakkaatti jaartiin hajjeesi. Egaa harka namarratti immoo du'uurra harka rabbii irratti guyyaa rabbii du'uutu caalaa. Kana hundumaa keessaa immoo ba'uun barbaachisaadha. Innaa waan barbaadde osoo ta'eera ta'ee dhuguma jaartiin Ajjii kun namummaatti deebitee mucaa kana harka keessa galchite jedhan karaa mataa kootii yaadu. Viidiyoo ishii yeroo darbee tokkummaadhaan jaalalaadhaan mucaa kee harka kee keessa galfadnaa yookiin immoo sii deebisaa jetteeni namni hundumtu koomentiidhaan maashallaa jechaa turan jechuudha. Kun tooftaa fayyadama isheetiiti. Tooftaa karaa itti dhaanii fayyadamtee nageenya fakkaattee akka barbaadde baatee galtee jira mitiiree bakka akka wanti hundumtiyyuu ta'ee fi teessee akka nyaattu jechuudha. Ishiin madaamii taate caaltuun saraatanyaa taate jechuudha. Akkas barbaadde jechuudha. Baay'ee ulfaata waanuma ta'eefiyyuu rabbiin si haa gargaaru rabbiin si faana haa ta'u. Iddoo YouTube kanammoo subscribe like yoo barbaadan immoo share yookaan immoo subscribe na godhaati bira kutaa akkatti biran kutina akkatti bira in kutina sinin jechuun jaaladha. Isa kanadha bakka iddoo jirtanitti immoo nageenyi isiniif haa baay'atu. Shalom.